manni biraa kan biraa mana biraattu ka'ee isinitti ergam. Wanni isin naa gootan jettan wanni kuma 5 bitan kuma 15 bitan isiniin jedhan kana hunda hoo akkaawuntii keessan yookiin birri yooyii waan hin gootan dhabdan jechuudha. Dhugaa isinii himaan bakka keettanis yoo hin dhabdan warqii dahaba keessan gurra morma uffadha galaa gurguradha. Gatiin tokko Itoophiyaatti illee giraamni 6,700 akkuma warqiitiin Dubaay Dubaay meeqa yoo namarraa bitan 5,500 bitan yoo isin bitan immoo 6,000. Kana hunda maaliif isin jaabetan dhugaa isin himaa jira wallahi lazim waan hin arge waan baay'ee waan hin hubadden qaba waan ta'eef wallahi lazim ijoolleen keessatti ijoollee shamara warra dhiiraa borulee itti bahuu danda'a. Keessa shamarran rabbi isin hatiisu rabbiin inshallah waan baataniif rabbiin isin dhorkini waan hundumaa rabbiin eeggadha of eeggannoo godha waan hunda waan hin arge ergan biyya kana galee waan hin hubadde namuma kennarra namuma biraa irra ollumarra gandum bakka namni maraatu malee uummata kan jiran jechuudha. Oo isin galtan manni isin keessa isin yaama mana biraati. Manni isinin ijaaradhatan mana biraati. Meeshaan gatiin itti bitamtu gatii biraati. Gatiin isin ergitan gatii biraati. Kanaaf mannaa umrii keessanis fixinaa jiru biyya ormaati jettanii jireenyi kun haguma xiqqishu naga xiqqeetta isin gammada lubbuu teessan tana gammachiisa. Dhiisaa itti waa hundaa jechuudha. Birri teessan walitti qabaddaa ofirraa keessanii gala. Warra keessan qarqaaraa uummatti koo qarqaaraa kennaafi. Kennaafi haadhaaf abbaa jechuun namuu namaan harkamtu kennaafi garuu ammoo uf qottobaa. Wallaahi uf qottobaa isiniin jaa akka obboleettii teessanitti roosaan kanuma isiniif immoo waan biraa kimiti dhiifama irra ta'aa wanatti aartanillee ijoolleen argitanis numaan jirtanii kan arganillee rabbiin inshallah rabbi waan akkanallee isinirra haa qabu. Kanaafuyyuu gabba ofiin deema hundaaf hordofaa kabajamtoota kiyya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Nagaha naa turaa walitti deebina haga viidiyoo biraatti walitti